Niin sodaadha jeen. Yoo arraan tana hamtuu yaannee irraa kafalanna jennee booda ammaas deebinee isin yookiin ilmaan keessan isaaniif dalaydanii jeen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رجيان 16، guyyaa 16ffaa soomana keessa jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa haa qeebalu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala amata dhufullee warra milkaa'eerraa Rabbi nu haa godhu inshallah. Arraan tana yaadachiisni keenya, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa takka bakka jirurraa bakka bira jijjiira jechuu. Yoo ati qabeenya qabaatte, tujjaara taate, qabeenya tujjaarummaa keessan sirraa fuudheetii miskiina si godha. Yoo ati miskiina taate, miskiinummaa keessatti horii siif kennee tujjaara si godha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama beekaa wallaalaa godha, wallaalaa beekaa godha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama aylii qabu, nama qaara ta'e, hayyuu ta'e achirraa fuudheetii wallaalaa godha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama beekamaa kan namni hundi beeku guyyumatti jijjiiree namni keessa hin beekne godha. Kan namni tokkollee hin beekne hoo fuudheeti Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka namni isa beeku godha. Seenaa tana mee qabadhu. Wahii irraa baratta. Seenaa tana wahii, seenaalee wahii irraa baratta. Gizee seenaa takka isiniif himan if keessatti if laala. Yooniin waan akkanaa na qunname akkamiin ta'a? Akkanan godheetiin irra caaltuu ta'a, bakka irra caaltuutiin filadhaa, bakka irra caaltuutiin godha, waan irra caalaatiin godhadhaa jetteeti ifitti himu qabda. Biitiin seenaa kun itti deeme Iraaq. Iraaqitti waan ajaa'ibaa, zamana Iraaq horii hin qabne yookiin gaaza hin qabne, miskiinummaan haalaan isaanitti jabaatte. Namni tokko, namni Iraaq biyya isaa irraa deemeeti biyya Indiyaa dhaqee dalagachuuf, warra isaatiifis qoonqoo nyaata dalaguu fi Hindii dhaqe. Hindii dalagee amata dheeraa odoo dalaguuti, warri Iraaq, mootummaan Iraaq ummata isaa ka biyyaa bahee dalagachuuf kute, gaazni eegaa biyya isaanii keessatti bahee arkan, ummata hunda as deebisan. Kottaa, karaa biyya keessanii deebi'a. Kottaa, nutiitu waan isin feetan isiniif kennina. Nutiitu ilmaan keessanii fi isinillee isin xoora, isin gargaarraati, deebi'aa jaaneen. Gizee deebi'an kuna namayyuu dalagaa babbareedaa qaba. Namtichi sun Indiyaa irraa ni deebi'e. Deebi'eetii dalagaa argatee, horiin akka malee Rabbi isaaniif kennee, tujjaaranii biizinasa godhan. Eega biizinasa godhan booda, namtichi kuni haa akkanatti Indiyaa dhaqee dalage san, warra Indiyaa dhaqee isaaniif dalage ilmaan isaanii yaame akka isaaf dalagu. Karaan jijjiiramti. Rabbiin bakka jijjiiraa beeka. Amma isaan yaame. Gidee dhufe ilmoo isaanii, warra isaaniitu isa dalagsiise beekta, ilma isaa yaame jechuudha. Warra inni dalaguu tureef ilma isaa yaame, ilma isaa akka isaaf dalagu. Inninis ilma qaba. Ilma isaatiin ni jeen. Namtichi kuni nama hunda keessaa ija addaatiin laali jeen. Waan inni fadhu akka gaariitti kenniif jeen. Maallaqa isaa yeroodhaan kafaliif jeen. Ilma isaatti hima beeka. Akkasumaanuu waan fedhu hunda godhiif, tola ummata kaanirra kanaaf haalaan tola oli jeen. Hay jee, baaba, maaliif kana akkanatti jabeessite jeen. Waanin achitti gaafaan isaan bira dalagu ta'e way beektaa jeen ilma kiyya. Gaafaan ani isaan bira dalagu akka ilma namaatii gaditti na dalagsiisan jeen. Akka malee na miidhan jeen. Na zallaman jeen. Akka malee lubbuu na fidan, na guraaran jeen. Yeroo itti naan kafalan naafis hin kafalan, maallaqa kiyya qiyaasaa gaditti naa kafalan, waan isaan naan ja'anii gaditti naa kafalan. Ammoo arraan tana gizee nu bira dhufe haala isaan nu godhan san daran irra caalaa tola ooluuf qabna jeen. Maaliifin kana godhaa ilma kiyyaa ni beekta jeen. Arra Rabbiin bakka duraan jirru irraa ol nu kaase. Isaan fidee jala nu godhe. Duraan isaanii nu gubbaa ture. Arra isaan nu jala godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala borumaatis akka isaan jala nu goone ummata kanaaf tola oolii. Rabbiin gizee ati namaaf tola oolte tola siif oola. Bakka irraa sin jijjiiru. Ni sodaadha jeen. Yoo arraan tana hamtuu yaannee irraa kafalanna jennee booda ammas deebinee isin yookiin ilmaan keessan isaaniif dalaydanii jeen. Agartanii, isinii gale na fakkaata. Irra deebi'u moo isiniif gale? Kanaafuu waan gootan hunda keessatti Rabbi sodaadhaa. Haqa dalagaa. Sirri deemaa. Nama gammachiisaa. Heera hin jajjabeessinaa bakka qabdanitti. Namaaf laaffisaa. Nama kana ilmaan keessan akka ilmaan keessan laaltanitti laala. Insha Allah sagantaan tana soomanaa arraaf asumarra xumurti. Boru wal agarra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.